Afaan shimbirrooti callaa arrabsu. Waan shimbirroo akkam. Cumaan kottoo. Gadhaa. Rabbee. Laccaa rabbii kottichaa saabe. Kana hiiki. Ashamarka fuuni akkam jirtan jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment akkam jirtan nageenya kan jaalladha kabajama akkuma isin jirtanitti isinaa dhaqqabu isin jecha qophiin keenya akkuma barame qophii qoriiti qophii qorii keenya waliin bashannana gaarii akka dabarsitan abdii guutuu isinirraa qabna hanga dhuma sagantaa keenyaan waliin turan afeerraa teenyitan kabajaati baga nagaan dhuftan gaafii takkaaf takka nama jecha kana jee naa himta sirraa eegalu Ayo. si Maalisha baaragaan na qabatte irraa illee sarara. lubbuutu dabra malee dhugaa fi seenaan hin dabartu namni jedheen gootota Oromoo keessa. Mbele kan nama kana jedhe. Mbele maal jedhe. Mamma isa kiyya fayyadamtu arragaa. Haali. Beeku dhabuun beekumsaa mamma isi bakkatti si tajaajilu qaba. Beeku jedhe. Beekumsaamti. Beekaa maal finjaan beeku. Ay nama dhufu deega. Ay maleekaa isii diiramtuun birraa waan hundi ni beekan beektiyan. Noore. Atiin argine kitaabni mana isaa keessa hin jiran jiru. Kitaaba sana irra hin jiru wanni ati jettu. Inni ni dubbisi ambaxabaxeetiin dhuge. Wanni ati amma jettu kitaaba tokko illee ni gara. Kitaaba Oromoo. Nama jee jettee Kitaaba isa dubbiste. Afaan shimbirrooti callaa arrabsu. Waan shimbirroo akkam. Cumaan kottoo. Gadhaa. Rabbee. Laccaa rabbii kottichaa saabe. Kana hiiki. Arabii faan naa rabse. Hiiki. Beekaa galee jira. Kana hiiki. Kareefu sirriitti naa galee. Reefu warra tuuta dhoofe reefu. Okay. Birraa maamile. Namni jecha kana jee jaalla taaddee birruuti. Kan yoo kana moo kagalamsatti dhamee kana shawarraa dhufe. Keenyaan. Hana quraanii jeenaa kajee taaddee. Eegaa taaddee taa waan akkasitti hin beekne malee. Taaddee keenya. Keenyaa. Maashaallah taaddee. Namni seenaa isaa hin beekne. Bishaan qabatee irratti. Gara argetti jallataa. Gara argetti jallataa. Na dhiiga badaa ture. Waan guddaa goote na gaafata. Kurkummiidha akka deebisaa Deebisne? Hai wallahi jime. Wallahi deebis. Abuun hin beeka boo. Deebis. Namni seenaa hin beekne bishaan qabatee irratti gara argee jallataa. Eebbisaa addunyaa. Sirbaaf bayanii. Morman dooyfatan. Sirbaa bahanii. Harman dooyfatan. Sirbaa bahanii. Dooyfatan. Dooyfatan. Seeqaa hooqii jette bakki duwwaan. Egaa hooqii jettee bakki nama nyaattu. Miti. Kadhaa guutuu guyyaan. Seeqaa hooqii Qixxoodha. jette. Jaalalti allaattii bakka duwwaa nama geessaa. Jaalalti allaatti. Kofaltee tuutanii. Hin deebisu jetteetiin. Laaba. Waan akkanaa qallaalee akkamitti gaafatti jetti. Aboo. Jaalalti allaatti. Raqarraan nama dheetti. Areema qofaan ijaan si argee nama booji'aa bareedinni kee bareedu argee ta'uu si shakkee dhufeensi baraati samanni kee. Waan talbaa kan taafilattee gaafatan. Dhukkubni funyaan qabe bakka duwwaa hin hanqatu. Ija nanqata. Afaan nanqata. Ollaa arrabaatiin jira akkamittiin guddadhaa jettee bakki duwwaan. Aaree. Maal jedhu? Waa otus bakki duwwaa waan hin jirreen fuutu. Saree waan hin jirren buutu. Maraattuu fi bakki duwwaan akka garatti haasa'u. Adabbi afaan sareetiin nu wallisi. Allattee joomsaa. Allattee joomsaa. Maraataa fi tujjaarri akkuma arganitti haasa'u guyyaatti gaa deebisa. Mee maaltu walitti hidhame? Waan fedhe yoo haasa namni irra laalu.
Tujjaarri mirga isaati. Maraataan garuu namni daawoo akka fedhe. Akkamittidha? Maraataan nama daawwu. Hunda jaalatan bakka duwwaa dhabanii. Hunda jaalatan tokko dhaba. Beekan lafarra sarkisa. Tole egaa daawwattootaa fi kabajamtoota Forex Entertainment qophiin keenya qorii arraan tanaa kana fakkaata qophiilee keenya hafaniin hanga walitti deebinutti nagaan nu tura. Akkuma gaafa gaafadhaa yeroo lameen.